ኢባቡ መጣች እንግዲህ ኢባቡ መጣች። ቀስ ብላ እቺ እቺ ኢባቢቱ መጣች። እውነታው ነው የምላችሁ። አሁን ምንድን ነው የምትፈልገው? ነገ እናደርጋለን ያሉ ትናንትና ማለት ነው። ዛሬ ደግሞ ብቻውን ነቅር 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 ብላ መጣችና ጸጉሩ ነው አላደርግም ያለች ነው። አሁንም መቴ ቤት ካላየ ከዴኤን አላደርግም መጀመሪያ ዴኤን አይደለም መቴ ነው ልጄ ከምታይ ያለች ነው። እንግዲህ ሰምታችኋል። እሷ የምትፈልገው ሰምታችኋል። እሷ የምትፈልገው ቡሩኬን ጠርታ ብቻዬን ነው መመጣት አለበት ያለች ነው። አሁንም ብቻዬን ከና ከፈለክ ያለችና እያስፈራራች ነው። ቡሩኬ ደግሞ ብቻዬን እንዳትሄድ ምንም ምምጣ ምንም እንጂ ብቻን እንዳትሄደት አንተ ደግሞ ቡሩኬ እውነቴ ነው የምልክ በውሃነትክ ጎርጓድ ውስጥ እንዳይገባ እውነቴ ነው። ዴኤን አላደርግም ያለች ነው። ሰምታችኋል። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቀሽቲ እንዴት ናችሁ አላችሁ? መቴናል ኢባብቱ መጣች። አኩማ አርጊተኒ ጋ ዴኤኒ ሀratti qabatanii turanii kaleessa jechuudha. Biinii qaxaranii jechuudha. Biinii wajjiniin walii galtaniiti siniin amanu. Biiniitiin maal tas keessa gashee jechaa jirti jechuudha. Duraan dursa marmara otoo hin taayinii duraan dursa mana dhuftee waan godhamutu jira jettee jirti. Maayinni waan godhamu sun immoo sabbar zeenaa እንዳትንቀሳቀሱ ቁሙ ወዳምጡ እንዳትሄዱ እንዳትቀሳቀሱ። አዩ የምትፈልገውን ቡሩኬ ነው እንጂ ዴኤን አይደለም። እሷ የምትንገበገበው ለቡሩኬ ነው። ቡሩኬ የኔ ካልሆነ ሞቼ እገኛለሁ ያለች ነው። ደግሞ የኛ እሱ ያንቺ አይሆንም እንሞታለን እንጂ እንላለን። እንግዲህ ምን ይሻላል ቤተሰቦች? ማሎ የጋ ረክንሼ ዴኤን የሚት ኡጋዱበችፍ ዴኢኒ yoton ta'in rakkinni isheen guddaan qabdu burukee harka keessa gashachuuf duran dursa maaliif mana dhufne de'eniiti godhama miti mana dhufta duran dursa jettee jirti jechuudha. ወይ ማይ ጋድ ምን ይሻላል? በግዲ ነው። አሁኑ በግዲ ነው። ምስኪን ሃይሜ ደግሞ ችግር የለም ረኪነን ቀቡ ማና ዮቴስ ኑ አገርሲስቱ አን ኢላለው ማረኪነን ቀቡ የት ኢዮ ኢላሌ ውጤቲ አኒ ቡሱ ሲ ቀባ ጀና ውጤቲ ቀባ ጀት አከሚን ውጤቲ ቀባ ጀና ውጤቲ ቀባት ዮ ብሩኬን ቆባ ደቄ ማና ውጤቲ ቀባ ማሊፍሬ ኤጋ በልበለሽን ኦልቶ አርጊተኒቱ ሚቲሬጋ አማ ማለት ስኒቲ መሳይቲ አማ ከና ነምኒቲ ጅሩ ኢሰቲ ጎቴ ብሩኬ ካንሼ ጎቹፍ ሃን ብሩኬ ሃይሜራ ገልገሸቹፍ halkanii guyyaa hirriba dhabaa jirti. Dhugaa rabbicha buruukeen immoo saayitii kanatti maalis ila han barbaade haa dhufu han barbaachisaa ta'e malee qobaa edda ishee waamtetti argamuu hin qabu. Haimee wajjiniin arqee kansaa yoo ta'es kansaa miti yoo ta'es aaminne qaqabbaleera jettee wanta jirtuu fi haimeen kansaa yoo ta'es hansaa miti yoo ta'es haimee wajjiniin bakka isheen kootu jettetti deemuu qaba malee qobaasaa deemuu qabu. Qobaasaa deemuu qabu. እነትን ገበገበብቱ ፊ ኮቱኛታ ያባለታ እነት ገበገበብቱ ሃይሜራ ነጠቀውቹ ፊ ቡራቲን hinjiru ገበገበሚን ሃዩ ቡሩኬ መቼም ሲ ሃንኬን ተው ቡሩኬ ሃይሜ ብቻ ሲፍተው እንደንደው ሃን ኢጆሉማ ወሊ ወጋ ሜቃ ኢጆሉማ ሳኒ ወሊ እንደበርሰኒ ማለ ሲ ተው እንደንደው ሲአት ጊዜ ህዩማሳ ጊዜኒ ዋተ ኮንቀምኒ ጊዜ ፎክሳሳ ኢተ ደምቴ በር ጊዜ ፎክሳሳ ሰነሙ ሃይሜቱዩ ቀብዳ hinqabdo ton jedin bu'abai arsa kafale jorga kana fide asingesise amma argite ngabagabde duramaan qaban akkasiin hin taw yoo haqa qabatte mucaan kan saatu yoote maaltu si shakkisiise
Dhadhee inni goote eddee mucaan kasaati jedhaniiti yoo inni anatti barbaaddu gochuu yoo dide gaafachuu dandeessa. Otoo dura waan tokko hin baramin a'uuzu billaahi minash akkasitti burukeen kan kee ta'uu hin danda'u dhugaa rabbi. Yoomiyyuu akkasitti ta'e maal fanjiin kana yoo buqqaaste yoo hin kee ta'uu hin danda'u. Garuu burukeen dhugaa rabbi gara laafinni badaa wanta ta'eef ammallee burukeetiin kiyyoo keessa akkasiin gashine burukee. Qobaa kee uftee na arguu qabdaa jechaa jirti. Qobaa kee dhufuu qabdaa siin jechaa jirti. Qobaa kee akka hin deemne burukee. Bakka waan ta'eetiin iyyaatiin dhugaa rabbi hallaa si buusuuf deemaa jirti. Of eeggannoo godhi. Of eeggannoon barbaachisaadha. Kan nama eegu rabbi biratti immoo abbumatu of eegaa jechuudha. Of eeggannoo godhadhu. Saatii kanatti barri isaa badeera. Akkati jaalallee keerraa addan si baastuu barbaaddi. Kachallee si buusuuf deemaa jirti dhugaa rabbi. Otoo dhugaa qabaatte kan barbaachisu waan nan dee'eni jettee iyyaa jirti. Dhufee wanni bira ga'e mataa koo miila koo. Yoo wanni biraatti deemu dhufee gochuu didee. Maan dubartiin akkasii? Maal kun ibboomu dadhabsiistuu mokkoramtu rabbi akkuma tekkas guyyaa tokko mokkorsuuma sitti fideema si agarsiisa wallaahi. Namni dadhaban jettu hin dadhabdus ofii namas a'uuzu billaahi minash sheexaanir rajiim. Aduwwi akka kee kanaan takkuma subhaanallah wallaahi. Akkuma argitan egaa dee'en hin ta'uu jechaa jirti. Ani hin barbaadde yoo ta'e maaliif mucaa dhiistee dhufte jennaan amsi barbaachisu jira dura dorsitee jennaan. Yoo dee'en ta'e han barbaachisaa ta'e hini godha jedhee gaafate biiniin immoo maaltu as keessa si gashe siitiini siniin hin amanu sin lama wal mariyattaniiti jechaa jirti. Boodarra immoo mucaa sitti yuun agarsiisne handura dhufteen argine hamma maaliif sitti agarsiisa jechaa jirti jechuudha. Beenaa an ilaalla jette haimeen rakkinaan qabu nu agarsiisi jennaanis mataa barbaadde miti mataan fidaa jette. Mataa ati abbaarraa fiddu maal beekeeti mataatiin deennee sii godha burukeen. Mataa mucaa fiddaati. Mataa ati mucaa fiddu eenyurraa akka fiddu maal beekama. Mucaa fiddeeti aqatee deennee go'a malee mataa kuttee fi fiddee maa isumayyuu mataarraatiin immoo deennee nan godhamu yaa rabbi awwal marraan agaa yaa rabbi koo gooftaa koo beetesabachi. Marmaraan gisee godhamu mataarraati fuudhamee deennee godhama moo hiigarraatiin seeyan. Yaa rabbi har'a nagee kanas yaa salaam. Mataa kutee fidaa mataarraatii mataa mucaa barbaadda miti jettee jirti. Burukeen taqabbali. Amma mucaa argituutti hin taqabbali. Mucaa fuutee mana kiimii geessuu qabdi. Mana kiimii geessuu qabdi. Mataa bichaa sitti fidde mataa eenyurraa akka fiddu maal beektaati. Siniin amma mucaa burukeen maatti godhata mucaa kee. Mucaan kee biinii ma fakkaatti yoo. Mucaatti jettu kunoo atuu argisiiteetta kunoo tuktukiirra jirti. Biiniidha ishee fuulli ishee. Fuula ishee yaaddote mucaan wanta biinii fakkaattuuf burukeetti agarsiisuu namni akka arguu hin barbaaddu. Haimeenis akka argitu hin barbaaddu. Burukee bichaa waamtee rakkootti gashuuf isheen rakkoo keessaas hin baasee rahmaaniin dhugaa rabbicha. Kanaafuu adeemsa isheen adeemtu qallaalii miti yoo argitanii jiraattan. Wallaahi amma maal eeddisaatii kana. Dhufuu didee hojjettu as geesse immoo qabaana gadhiisaa inni isheen jettu argaa jirtu. Burukeen ay miskiina burukee wallaahi laazim ay carraa kee dhugaa rabbi maaluma ganama sitti baaseera laata kana. Gaafa kana ganamumaan sitti baasee milkii maatiin manaa baateetta nama akkasii kana dhugaa rabbi. Ay ati gara laafissa kana ay miskiina akkuma argitan egaa giggim. አይሆንም ያለች ነው። ብሩኬ ደግሞ እንዳትሄድ ብቻዬን የጠራች ቦታ እንዳትሄድ ብቻዬን ያለ ሃይሜ የትም ቦታ እንዳትቀሳቀስ። እውነቴ ነው ምልክ ከፈለግ ቤቱም ትጥራ አብራችሁ ሂዱና እዩ። አይሆንም ካለች ሐኪም ቤት ካለ ሐኪም ቤት አብራችሁ ሂዱ። ያለሱ አልቀበልም ያለች ሃይሜ ራሱ እኔ አልቀበልም ያለች ነው። እውነት ነው። አትቀበል ሃይሜ ይሄኔ አይሆንም። መጨረሻ አስፈራርታ ነው የሄደችው። እንግዲህ ብሩኬ አላህ ያገዝክ አላህ አንተ ጋር ይሁን። ረብ ሲያገርጋሩ ረብ ሲዱካቴ ሐቀ ከሲ ባባሱ ሃንኬ ወቴስ ሆማራ ኪነን ቀብ ኢራዳ እንተሳሰታ ኑቱ ኦፊ ዱበርቲ ስላ ኦፈፈራ ሚቲ ሸኑ ኦፊን አፈረ በከሸቲ ከናፍዩ ረኪነ ቀብ ሙጫወቴ እናን ተቀበላን ኮቴ ተቀበለን ፉዳዳ ጀዴራ አንብራ ዋን ገድ ፉንጅሩ ሸጀናን asfaraarrite deemtee jirte akkuma argitan subhaanallahi azim rabbiin keeruma hafidu
kana fakkaata siniin jedha uummata koo. Ittaan seemoo gaa naanniyyee mushiyyee hundumti namaayyuu wal gaanii haati naanniyyee hin boossee mucaa koo bakka kanaan naa geesse barsiiste daraja kanarra hannaa gaa'ee hafti ishii ani jecha siif hin qabu. Qaalii ittiin haasa'ullee hin qabu. Darajaa guddaa naa geessiste atillee rabbi darajaa guddaa si haa geessisu jettee siqsiqsiqsiqettee boossee haati naanniyyee jechuudha. Dhugaa rabbi fatanaa irrattis homarra irrattis wajjiniin rakkatee darajaa kanarra hanga'e anaadha. Anatti tamaarsise miti han tamaarsisatee hafti ishii biddeena guddaa rabbi isaa haa baasu jettee boossee dhugaa rabbi nama boossiste dhugaa rabbi du'aa gooteefi jechuudha. Akkasii egaa haimee faasachi irratti argamanii maashaallah akka ajaa'ibaan gammachuu waliin qooddatanii jiru. Bagattiin si ga'e naannii lifaatii kee waggaa meeqaa dhugaa rabbii baga gammadde ammallee hojii gaarii hojii milkiisiifaa ta'u an jaalala han gammachuu siin jenneerra dubish bisheekoo. Han akkasiiti egaa achirratti haasaa baay'ee kaasanii bisheenis dhugaa rabbii namatti tolaa jechuudha. Haimeen illee baay'ee tokko sii gammadee jira kuni baratanii maatii ofii gammachiisuun waan guddaadha jettee jirti jechuudha. Malkaam ስራ ይሁንልሽ ብላለች። እንግዲህ ሀይሚዬም ሁሉም ደስተኛ ሆኖ ነው አብሮ ኬክ የቆረሱ ነው። በጣም ደስ ይላል። በረተኒ በካ ከናጋኒ ማቲ ኦፊ ወሊን አበቹን ዱጋ ጉዳዳ ገመቹዳ ዱጋ ዱበቹ ፊ ባይተ ኮነማ ገመቺስ ወላሂ ከሲቲ ወሊን በሽቻ ኦለኒሩ ጀቹዳ kana fakkaata siniin jenna baay'ee tokko namatti tola waliin maatii ofiitiin gammachuu ofii qooddachuuni dhugaa rabbii lifaatii bara eeraa har'a milkaa'u lafa ani milkaa'uun alhamdulillah jechuudha. Lafa ani atoo milkaa'ina fayyuu baay'eetu jira. Lafa ani itti milkaa'uun qallaalii miti. Akkasii siniin jenna yaa ummata qaalii yaa ummata qashtii baay'ee tokko ulfaata. Kan itti jirtu hayyuunis argaa jirtu burukee barbaaddi malee de'anii barbaadaa hin jirtu. Isheen burukeen akka ishee wajjiniin ta'u barbaaddi malee cinqii de'anii hin qabdu. Cinqiin ishee cinqii burukee harka keessa gashachuufidha. Kanaaf burukeen akka of eeggannoo godhu hundumti keessanuu dhugaa rabbii dhaamsa dabarsaa fi burukeen maaliif seete hin dubbatu. Afaan jabaa oli fuudhee dubartiitti dubbatu sodaata. Kabaja dubartiif jedhee booda akka hallayyaa isa gashine hayyuun inni isheen itti deemaa jirtu waan qallaalii miti waan immoo akkasitti ilaalamuu miti jechuudha. Cimaadha dhugaa rabbii qallaalii miti. Kinni isheen kaatettu burukeetiin kiyyoo keessa gashuuf burukeetiin haimeerra naxxaquuf malee de'anii ta'e kan isaa ta'e mucaa guddisuu hin barbaaddu. Isheen kan isheen barbaaddu burukeen kan ishee ta'uudha malee jechuudha. Rakkinni ishee rakkina burukeen isheef ta'u wajjiniin ta'uudha malee lakkina de'anii hin qabdu ammallee ayyuuni akkuma argitanii bira dhaabbattee ammallee asfaraarraa isheen asfaraarratu iyyuu isa fagoo otoo hin ta'in isa qobaatti isa eengaddaa biinii biratti haimee asfaraarratu otoo hin ta'in har'a immoo biruma dhaabattee burukeetiin asfaraarratti jechuudha. Yoo dhufte qaxxitaa dhufuu qabda maana jettee jirti. Nama dhiba dhugaa rabbii baay'ee tokko nama dhiba nama dabbarassi jechuudha. Dhugaa namni iddee dhugaa qabaatee dhugaan konaafaa mul'atu jee maaf mana dhufuu dhuftee maaf qobaa dhuftee nan argine maaf qobaa dhuftee nan barbaannee miti dhugaa rabbii dubbachuu jechuudha. Ani likkiidhaan jira jechaa jirti. As faraarra irra jirti amma isheen egaa akka isheefi jechuudha. Dhugaa rabbii baay'ee tokko hin jabaata burukee rabbii si haa eegu. Fatanaa kana keessaa rabbi si haa baasu siin jira dhugaa rabbii homaa miti guyyaa tokko hin darbiti. Cinqiin kun akka kanatti naftu guyyaan tokko numa darbiti. Baay'ee tokko ulfaataadha dhugaa dubbachuu fi akka isheen itti deemtu qallaalii miti. Qallaalii miti kabbaadiidha. Kabbaadiidha. Kabbaadiidha hojja ta'eefi hayyuun de'een hin barbaaddu. Ani isheen barbaaddu burukeedha ibbatti. Waan de'een qallaaliitiin ta'us miti immoo isheen dhugaa rabbii isheen fokkorraa akaateetti
agulaallaa malee dhugaatiin tasgabbootee karaa nagaa dee'inii gochuuf otoo hin ta'in burukeetiin aarsitee haimee aarsitee sabaccaatee hillikii keessa gashiif barbaadaa jirti jechuudha. Kana biratti immoo burukeef haimeen immoo sobrii godhachuu qabduu jechuudha. Obsa barbaachisa wanti hundinuu keessa darbuuf jechuun obsa barbaachisa. Keessa kan obsa yoo obsitan keessa darbituu jechuudha. Isheen siniin sabacca'uuf jettee waan isheen hin goone hin qabdu. Kanaaf obsa sin barbaachisa sini.